Tole, nagaa Waaqessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu hordoftoota Abbee Miidiyaa. Ani obboleettiin keessan baay'eetti nagaa koodha. Inni naaf si'i nagaa kenne maqaa Waaqayyoo eebbifamu. Bakka jirtan hundumti keessanuu akka nagaa taatan abdiin qaba. Inni nagaa keenya ta'e maqaan gooftaa eebbifamu ol haa jedhu. Tole obbolaa koo har'a maaliif dhuftanaan jechuun keessan hin oodu. Wanti gara keessan dhufee fi sooshaal miidiyaa kanarratti waa argee jechuudha. Innis maal inni jechuu dandeessu? Mucaa xiqqaa tokko kan suuraa asirra jiru kana agartanii jirtu jedhee yaada. Namni hin beekne hin jiru mucaa kana. Mucaa kana Waaqayyo sammuu addaa wayii kenneef dhugaa Waaqayyo. Ani duraan yeroo baay'ee nan hordofa jechuudha. Yeroo inni tiiviiwwan garaagaraa irratti mul'atee bahu. Garuu akkaatti yeroo ilaalu mucaan kun ani waanuma rakkina keessa jiruuf fakkaatu. Waanuma rakkina keessa jiruuf fakkaatu dhugaa Waaqa. Garuu amma yoon argu baay'ee tokkoon hin gadde baay'ee tokkoon arge jechuudha. Amma haa ta'u malee gargaaraa jedhaniiru baasaniiru karaa feesbuuka kanaatiin garuu namoota baay'eetu gargaare. Warri gargaaraa jedhan Waaqayyoon isaan haa eebbisu. Waaqayyoon kan qaban irratti isaaniif haa dabalu. Baay'uma nama gammachiisa. Namoota baay'eetu gargaaraa jira jechuudha. Namni gargaaramuu qabu nama akka kanaa kana dhugaa Waaqa. Nama akka kanaa kana kan gargaaramuu qabu jechuudha. Nama ol deemaa. Warra nama attaallalee wantoota garaagaraatiin namarraa guurraa fakkeenyaaf amma ijoollee shamarranii guyyaa guyyaadhaan waan garaagaraa irraa guuraa oolu. Ijoollee akkanaa daa'ima ol deemtu odoo gargaaranii baay'ee namatti tole jechuudha. Dhugaa Waaqayyoo baay'ee nan gammade namni akkamitti gargaaraa jiru jechuudha. Waaqayyo mucaa kana baay'eedhuma jabeessee uume jechuudha dhugaa Waaqa. Akkuma inni jedhee Waaqayyo sammuu kompiitaraa naa kenne dhugaa Waaqa. Dhuguma Waaqayyo sammuu kompiitaraa kenneef jechuudha. Baay'ee mucattii nama hawwattudha. Garuu gaafa akkaatti ilaaltu waan rakkina keessa jirtu fakkaatu. Haalli jajjabina ishii, haalli haasaa ishii sammuu addaa kenneef Waaqayyo. Ammallee sammuu addaa ishii lafaa kennu jechuun dhugaa Waaqayyooti. Baay'ee nama bohaarsitu wayii gaafa viidiyoo isaa ilaale viidiyoota biraa kan ilaalle dhugaa viidiyoo mucaa kanaa taa'ee ilaala jechuudha. Waan baay'ee namatti toltudha. Waaqayyo sammuu addaa wayii kenneef jechuudha. Daa'ima amma kana ol deemtu kana garuu haala isaan keessa jiranii viidiyoo tokko argee baay'eema tokko hin gadde jechuudha. Waan hundaafuu Waaqayyoon gaariidha. Waaqayyo isaan keessaa isaan haa baasu akka baasu Waaqayyo abdiin qaba. Oduma gargaaranii baay'eema waan nama gammachiisu jechuudha. Kan akkanaa kana jechuudha. Kan akkanaa kana kan gargaaramaa jiru namoonni keenya baay'een gargaaraa jiru fi kana irratti argee akkasuma baay'een gammadee jechuudha dhugaa Waaqa. Gaafa wayiitillee viidiyoo wayii irratti maal akka jedhu beektu namoonni baay'een dhaggeeffatu jechuudha. Biyyi keenya kun garamitti deemti jennaan gara hoolotaa itti deemti jedhe. Gara hoolotaa itti deemti jedhe. Baay'ee viidiyoon isaa baay'ee nama bohaarsaa haala hojii, haala qindeessaa isaa, haala haasaa isaa sammuun isaa bakka jechuudha. Umurii kanaan sammuun isaa kun kan akkanatti waan adda addaa qabatee diraamaa adda addaa waan nama taphachiisu kana qabu gaafa guddate mucaan kun agamme waan addaa uume haasa'uu danda'a jechuudha. Dhugaa dandeettii addaa kennee fi wanti inni na ajaa'ibe keessaa yeroo Waaqayyo sammuu kompiitara naa kenne jedhe. Dhuguma Waaqayyo sammuu kompiitaraa kenne Waaqayyo isaa eebbisu garuu harmee isaa gaafa isa ilaalu yeroo immoo intarviiyuu garaagaraa irratti dhiyaatu waan akkanaa kana keessa jira jettanii yaaddan. Edaa manuma manatti rakkina namaa dhosse jechaadha. Waan ajaa'ibaati dhugaa baay'een ajaa'ibsiifadhe. Warri gargaaraa jiraniif Waaqayyoon isaan haa eebbisu irratti isaaniif haa dabalu. Warri immoo hin gargaarre hundumti keenyaa warri sagalee kiyya kana dhaggeeffatanii akkasumallee FB kanarra argatan amma qabdanii hin gargaara. Amma qabnu ni haa gargaaru. Daa'ima akkanaa kana dhugaa Waaqayyoollee hin jaalata. Daa'ima lafaa ol baatu waan akka hin beekne. Egaa rakkinni kanuma jirudha. Rakkinni immoo hin darba wanti dabar lafa kanarra hin jiru. Hiyyummaan xuriidha Oromoon. Hiyyummaan xuriidha gaafa dhiqatan namarraa baddi. Kanaaf mucaa kana baay'ee namani annoo jechuudha. Baay'uma na ajaa'iba jechuudha. Daa'imti amma kanaa kun gaafa akkatti sammuu addaa qabaattu gaafa immoo osuma rakkina akkanaa kana keessa jirtu sammuun ishii sammuu addaa. Baqa waan ishiin haasoftu dhugaa Waaqa waan mucattiin tuni haasoftu jechuudha. Daa'imni xiqqaan kun haasa'u namni umurii 40 namni umurii 50 amma kana haasa'u jechuudha. Haasaan ishii baay'ee namatti tola. Haalli guddina ishii, haalli haasaa ishii gaafa barattee xumurtee
maal goota jennaan rakkataan gargaara jedhe. Gaafa baradhee xumuree fixee rakkataan gargaaraa jedhe. Mee ilaala ajaa'iba dhugaa waaqayyo. Akkasitti sammuu addaa kana kenneef jechuudha. Daa'imtan matanaa namni rakkataan gargaara jettee yaaddu ilaala. Mee ofiifuu rakkina keessa jira. Agartanii kana dhugaa waaqayyooti waan ajaa'ibaati. Sammuu ajaa'ibaa kenneefi ilaalcha ajaa'ibaa kenneefi waaqayyoon jechuudha. Waaqayyo ammallee haa eebbisu. Ammallee amma dhumaatitti kanuma sammuu addaa isaaf haa kennu bakka yaada isaa isaan haa ga'u. Haadha isaa sanillee rakkina keessaa ishee haa baasu. Waaqayyoon haa gargaaru. Rakkina san keessaa ba'anii waan addaa ta'anii argaman abdiin qaba. Hundumti keenya amma qabnu bira haa dhaabbannu dhugaa bira dhaabbadhaa isiniin jawaa sagalee keenya dhaggeeffattanii waaqayyo isin haa eebbisu eebbifamaadha. Ani Abbee Miidiyaatii gooftaan isin haa eebbisu waan biraatti dhammoo itti deebinutti nagaa naa ta'aadha eebbifama.